Kolleejiin Naashinaal Aviyeeshinii barattoota sadarkaa barnootaa digirii lammaffaa tokkoffaa fi gulantaa arfaffaan barsiisaa ture 1943 yeroo 14ffaaf eebbiseera. Sirna eebbaa kanarratti pireezidaantiin kolleejichaa Piroofeesar Darribee Balaw kolleejichi hundaa ol barnoota qulqullina qabu barsiisuuf xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jira jedhan. Kolleejaachin kamnin balaay letimirt xiraat qidmiyaa bemestet. Kolleejiin keenya hundaa ol qulqullina barnootaatiif dursa kennuun muuxannoowwan idil addunyaa giddugaleessa godhachuu fi barsiisota biyya alaas hirmaachisuun hojjechaa jira. Mul'istuu kanaas kan ta'u bara barnootaa 2015 qormaata bahiinsaa dhaabbilee barnootaa olaanoo barattoota qormaataaf dhiyeessine keessaa harka 64 dabarsuun daandii milkaa'inaa keessa jiraachuu keenya mirkaneessaniirra. Abbaan qabeenyaa fi hojii gaggeessaa olaanaan garee Naashinaal Investimenti kaappiteen Abarraa Alamii kaayyoon kolleejichaa lammii barnootaan qaroome horachuun sochii biyyayyummaa keessaa baasuuf mootummaan taasisaa jiru deeggaruu akka ta'e himan. Dhiyeessaan taane barra waan hin hojjenneef ijoolleen keenya baratanii hojjetanii ijoolleen biyyas guddisuu dandeessi ofis guddisuu dandeessi biyya tanatti baqaanii hin ba'anii akkasumatti biyya biraa akkamitti akka guddatan biyyi kunis akkamitti akka guddachuu danda'u. Kanneen barnoota isaaniitiin qabxii olaanaa galmeessaniif badhaasa kan kennan ministeera barnootaatti gaafatamaa dhimmoota barnootaa dhaabbilee barnootaa olaanaa Dr. Eebbaa Mijanaa barnoota xumuruun eebbifamuun galma xumuraa miti ogummaa argataniin hojii biyyayyummaa keessaa baasuu hojjechuudha malee jedhan. Yihi ilatti labalate alaafinnetti yemmittizagaajuubet raasaachuun betesaboochaachuunna hagaraachuun yemmixaqim tagbaan lamafatsam zigijju yemmitiwonubet. Guyyaan har'aa itti gaafatamummaa olaanaaf kan itti qophooftan ofii keessan maatii keessanii fi biyya keessan hojiilee fayyadan hojjechuuf qophii kan itti taatanuudha. Sadarkaa olaanaatti ce'uuf waadaa kan itti galtaniidha. Beekumsa ogummaa fi muuxannoo turtii keessan keessatti argattanis sirriitti hojii qabatamaa irratti oolchuu qabdu. Dirree hojii itti bobbaatan hundatti hojii biyya fayyadu hojjechuun sochii biyya keenya hiyyummaa jalaa baasuuf mootummaan taasisaa jiru galmaan ga'uu keessatti gahee keessan bahuu qabdu. Eebbifamtoonnis ogummaa argataniin biyya isaanii tajaajiluuf qophii ta'uu isaanii himan. Barumsi koosii tiraaveelii irra turizimii gati ta'ee fi damee turizimii Oromiyaa guddisuu fi baay'ee qophiidha. Nan guddisa sirriitti ofirratti abdii guddaa qaba. Barnoonni guddina biyya tokkooti baay'ee murteessaadha. Kanaaf barnoota koos dabalata kan hin baradhe barnootan baradhe ogummaa argadhe kanaan immoo humna koo guutuudhaan beekumsa koo guutuudhaan ofii koo fi biyya koo tajaajiluudhaaf qophiidha.